hiriyyaan kiyya tiruutu jira. Ka waan nama ardii keessatti taa'aa jiru kana keessatti nama du'e jira. Namni anaa foonii jechuudha. Ila ka dirqama Oromummaa du'u osoo hin taane akka foonititti rakkoon tun manaayyuu nu galtee mana nu galteetiniin durbicha kiyya ka horii wajjin eenee guddannetu du'e waan kana keessatti. Kama anaan hiriyyaa mucaan adaadaati yaa jechuudha. Isin galee maqaa asirratti meeshiin gochuun barbaadu. Warru taatiyarra jira warri keenya. Isin galee miti. Nuti akka Oromootittuu osoo hin taane qeeyyuu nu galtee nama yoo dubbanne sagalee nu ta'u sagaleen keenya kun bira ga'u dhabne jaran. Al jala teettee soba jettaati. Si galee mi? Ani akka mataa kiyyaatitti nama rakkoo foon kiyyaati miti. Rakkoon saba kiyyaa laalessitu. Gara dubbadhu dhabeet akka itti dubbadhu dhabee cal'isa. Warri mootummaallee xiiqii uummata kanatti haloo baya. Warri bosonallee uummata kanatti haloo baya. Ka dandeettuudhaani jennaani gowwaan galee jaartii dhaanee jedhanii san taane sini gala miti. Ka dandeettuudhaani jennaan gowwaan galee jaartii dhaanee jira. Jarri guddaa ofii wal sodaata. Gizee warri muka deebi'e milishaan dhuftee uummata mataa keessa turte. Yeroo milishaan gamana godaante warri mukaa dhufe jara kenna. Dhaggeeffadha. Uummanni kuni uummata nagayaati. Uummata siyaasa irraa bilisaati. Ka qeerraa buqqiftanii mana irratti gubdanii qabeenya jaraa saamtanii deebitanii akka waan uummanni Arsii jibbaa amantii qabuutti alagaa irratti duula baasiftan duula maqaballeessi uummanni kun qabeenya ofii dhabeet manarraa buqqa'eet akka bineensatti mukatti galeet muka jalatti dhaleet harki irraa citeet baxaabaxanii yuuriyaa fi daappii obaaftaniit akka waan uummanni kun jibbaa amantii qabu akka waan Arsii qoo keessa islaamni qofti jirtu beeta kiristaanaa guban jettanii dhugaa jarallee awwaaltanii dhiiga jarallee awwaaltanii qabeenya jarallee barbadeessitanii olola irratti oofsisaa jirtanii jechuun. Ila aangoon ergisa. Aangoo fi qabeenyi fayyaan sini galee aangoodha qabeenya fayyaadha ergisa. Sirraa deema kun yeegizaawi no. Minilik ka Itoophiyaa kan keessatti humna qabuyyuu osoo lubbuun jiru dhudhuufee du'e. Dhufuu qabatu hin danda'u. Gidee deemu akkatti. Wannoo mindinoo ka akka gaangeessan bilbila fuulduratti ka daa'imaan baatan kana. Ka daa'imaan baatan kana maal jedhanii? Ka daa'imaan baatan. Waan daa'imaan beerri baattu kun maaliin? Waan daa'imaan baatan biyyatti. Kalloo hodhaniifit kalloo irratti qorkee godhaniifi gizee deemu shak xar yaa deemaa ture. Minilik ka humna qabu guddaan sun jechuun ka uummata harkaa fi harma irraa cire. Haile Sillaasee dhufe. Inni illee hin kute. Dargi dhufe. Inni hin kute. Mallasa dhufe. Hin kute. Haile Maarami dhufe. Hin kute. Ati illee hin kutta. Yookaan jiruun gadhiifta. Yookaan du'aan gadhiifta. Taraadha. Yegizee guddaayinoo. Ka humna qabu zalaalam jiraataan Rabbi qofa. Zalaalam jiraataan Rabbi qofa. Aangoo fi qabeenyi ni darba. Fayyaan ni dabarti. Kanaaf isin warri bosona keessa jirtanii fi warri aangorra jirtanillee ilmaan abbaa tokkooti. Ummata kana irraa dhalattan. Ummanni keessan jibbaa keessan hin qabu. Maqaa keessanuu hin beeku. Eree baxaan mi'aasaasanii maal wanni nagadiisu maal ni beeytanii? Ana hunda caalaa wanni nagadiisu maal inni? Ummanni kun siyaasa hin beeku. Jara hin beeku. Waan deeggaruu hin qabu. Yoo gibira fidaan gibira kafaluu qofa. Deeggarsa hin kennuu qofa. Oma jarri jedhanii kennuu malee waa takka hin beeku. Tisaas kalaa hin hojjennaan kennu. Ummata miskiina marfuu halqalam jedhaniin warra akkanaa kana. Marfuu halqalam jechuun hin beeytanii afaan Arabaatiin. Marfuu halqalam jechuun maal jechuun beeytanii afaan Arabaatiin.
ummata diliin qabne hiwaa minim waata kan beeyne jechuudha. Waata akka kan beeyne ka ayyaa fuudhee hunduu ana aabbadha jedhee ka dhufee ajaje waan harkaa qabu itti kennu. Ummata miskiina akkana kana warri qawwee qabu ka bosona jiru ka aangora jirullee dararaa jechuudha. Ayyaasazzinim dhugaan ummata kana wallahi dhiini ummata kana galaana ta'e isin nyaata. Ummata miskiina kana dhiisa. Ummata miskiina kana dhiisa bilis ummanni kun waa takka hin beeku. Anamma fakkeenyaaf akka naannootitti dhalataa Arsiiti. Ollaa mana kennaa kiristaana jira wallahi. Abbaan kiyya sheeka imaama gandaati. Ollaan kenna kiristaana. Nuti yeroo ayyaana isaanii achi deemnee wannoo kana nyaanna mindinoo mibbaaloo qixxeemoo mindinoo. Haphii takka jira ta eelee farat irratti tolchan. Maqaan na jala badee amma dullumaa wajjin. Daaboo miti haphii wayitu jira ta yeroo masqalaa goran. Ta yeroo sanuuyyuu gidee wannoo aga cabduu siin kennan bittillee cabduu sii kennuun dhoogara milikkataaf. Cabduu isii sii kennuun hin ta'u. Akkasitti irraa baasanii kiisii keessa kaayattee guyyaa bakka horii eenyutti qaccee kana madabaraa warra jala hannee foonee dhukaasaa oollee bittillee san bakka horii eenyutti dhadhaa fi waan garaagaraatiin si tolchanii akkasiin nyaatta. Ani ka abbaan kiyya sheekaa jechuun halkan hooyyee deemna. Mana islaamaa, mana kiristaanaa, mana hunda dhayna. Birrii walitti guuranneetiniin addaan qoodamna. Dhumarra gaafa masqala gubaa addaan qoodamna. Ummanni kenna ka isin amma akka waan amantii tokko jibbuu amantii tokko qofa qabuu godhatan kun sargii yoo warra ollaa san kiristaanni fuudhe islaama ollaa sanillee waamet akkaataa baay'ina isaaniitiin yoo kiristaanni irra baay'ee ta'e sangaa qalet ka islaamaa kana hoolaa bita. Yoo baay'inni walqixa ta'e lamaanuu garagaratti bitanii kiristaanillee asii qalate islaamnillee asii qalate nama waxii godhuu beeku foon ciruu beeku hunduu itti maddabatee jechuudha. Daanyaa kushiinaan jiru biyya keessan. Daanyaa kushiinaan jiru. Beerri wannoon tun hin jiru taa mindinoo mittibaaloo gursumeettiin faa nyaata gursumeettiin faa sirriitti nyaatti bakka sargiititti gursee tana warri kushiinaa keessaa nyaata jiru sirriitti xiqqicha. Yelloo naannoo keessan hin jiru maal isin Oromoo miti? Isin galee miti? Ka islaamallee nama godhatee ka kiristaanillee nama godhatee akkasitti hunduu wal biratti sargii nama tokko dhaqan already. Sargiin kan nama tokkooti. Gorra'uu qofaatu addaan isaan baasa. Kun immootu sobaa miti dhugaadha. Arsii keessa islaama jira, kiristaana jira, waaqeffata jira, pheenxe jira, ortodoksii jira, hunduu jira. Hundi isaa jira. Hunduu wal jaalata. Cikki isin beeytan kana quban qabu. Ummata gizee hojii wal gargaaru. Gizee sargii walit dhufu. Du'aa fi gadda adda gammachuu fi gadda adda qoodatu kana akka waan achi keessatti amantii takkittiin qofa jirtu akkasii miti. Yeroo beeta kiristaana ijaaran ka islaamaa birrii kenna. Yeroo masjiida ijaaran kiristaanni hoolaa qabu kenna. Kiristaana kophatti masjiida ijaartee jira. Ijoolleen kiristaana ta masjiida kophatti ijaartee jira arsii keessa. Kiristaanni miti. Ani erga biyyarraa baay'ee waggaa 25 yeroo hunda warra keenya kana iyyafatu ijoollee kiristaana ta waliin baran ta waliin guddanne. Wallahi gizee warra keenyatti bilbilaan haa ta'u ijoollee islaamaa ta abbeerota kiyyaa caalaa ijoollee kiristaana ta ollaa keenya ta waliin baranne ilaa ammaan tanaatitti jechuudha. Hagana wal jaalata namni. Hagana wal jaalata. Maqaa isaanii meeshin gochuu hin barbaadu. Warri haga ammaa asliin nagaya qaba. Maaliif hin galle jedheetiniin na iyyaafatu. Wallahi ijoollee hiriyoota kiyyaa ka kiristaanati. Angilii asirra sirbuun dhageenne isaa fuudhe sirba kenna caalaa ka jiran beekaman jaraan saahiba. Mana barumsatti jaraan saahiba. Amma sirba shawaa kana bar an takka hawaashidha sin baane. Gizee sirbu kanneen mana barumsatti jaraa wajjin waan lafa dhiituuf hima. Gizee gixmaa kana gizee mana barumsaa cufatu. Maali jedhaniitiin torban keessa waan baratan tokko isin gala miti. Wal danda'ee waliin jiraata. Isin gala miti. So ummata akkanaa kana akka waan arsii keessa namni amantii wal jibbuu akka waan nu caalaa nuyi achi dhalate hawaasa caalaa beeytanii baadhe
dhaqanii ummata miskiina qe'ee irratti buqqisanii Amaara irratti politika hojjechiisanii jechuudha. Lubbuu nama 200 irratti politika hojjetanii jechuudha. Kana gagoru qaama mootummaati. Kaalkan darru qaama biraati. Wanni kun nurraa dhaabbachuu qaba. Rakkoon amman ummata keenya irratti deemaa jiru kun nurraa dhaabbachuu qaba. Hin barbaannu nuti. Waan akkanaa hin barbaannu. Isin galee miti. Tokko kana isa lammataati. Ummanni keenya ka qeerraa buqqaatee muka keessa ciciiftu kun yaa akii machaa kee qara dhukkatitti dhufe ofirraa gombisi abboo እንደዛ አይነት እኔ አይመችም ይሶዳትና በቃ ልቡን ሁሉን hinbaatu kamana keessatti dhufe akka hoolaa ciciifte viidiyoo fi waraabin እኔ ማይመችኝ ፓርት ይሄ ነው rakkoon injira hin beeyna garuu akka hoolaa ciciiftanii deemtanii ummata viidiyoo waraabina diina qe'ee keessatti dhufe ofitti dhiisin bakka du'aan ooltu sila du'aan ooltu miti ajjeesi du'idha ajjeesi du'aa jirta akkattu calliftee afaan qabattee du'aa jirtaami qaama hidhatee sitti dhufu ajjeesi du'i maal jechuudha inde haguma fere maan taane waan silaa bilaashittuu biraa buqqaa jirta qotiyyoo tokko gurguradhuutin kilaashii bitadhu kilaashiin 40 qotiyyoon 60 andi barashitna andi kilaash giza duuti sirraa oolaan jirtuudha nama katinjaaru kabiyya jiru kaati filatte siquban qabu kasi bulchuuf deemu si dhiisaan jiru galatan qabduati kabiyya bulchullee si ajjeesaa jira kabiyya bulchu guyyaa si ajjeesa kabiyya bulchuuf deemu halkan si ajjeesa lamaanuu sin diina keeti lamaan jaraatu warri hidhate ummataaf diina ummata qulqulluuf diinni adii fi gurraachaan qaba sinigale miti aniina akka nama lamaan jaraatu kabiyya bulchuufi ka bulchuuf deemullee hin deeggarretti diinni adii fi gurraachaan qaba tokko kana isa lammataati kolkoleen asirraa ummata gargaaraa jettee ummata kabajaa qabu ummata miskiina kabajaa irraa fuutee ganda keessa deemtee viidiyoo waraabdu arsiin bal'aadha aanan tokko yoo buqqa'e aanarraa ummanni deemee walaa hiru yoo gargaarre akkuma ganda kaan akkanumatti ganda akkanatti buqqa'inee gargaarre matarra deemtanii viidiyoo irratti qabdanii nama 15 ummata hawaasa guddaa aadaa fi safuu beeku kana jechuudha safuu beeku kana viidiyoo ittiin qabina birriin 500 kumni takka ati guurtu siifuu homaan gootu nama 10,000 nama 20,000 miti maal jechuudha isin hin dabbaru umma haadha abbaa keeti viidiyoo itti qabdee beekamtii barbaadda ati kabiyya namaa teettee rabbi isin dabartin birrii ummata kana guurtee ittiin duroomta na aldiina saroota xiqqoma osoo ta viidiyoo itti qabduun haadha ta'e osoo taate garaansi danda'a abbaa kee osoo ta'e ayaataatti baachuu mande nuti gargaarsa meeqa godhaa ture takkaa nama rakkataa viidiyoo finne asi akka hawaasatti qabuqqa'e itti qabne beeyna maal jechuudha horiin kunniin jarru gargaarsa sammuu isin barbaachisa baktiiwwan ammaa nama gargaartanii yoo namni isin jalaa callisu tirfiin haa ta'ina ummata gowwaa kana aslii waan beeku jette wushaa ani wallaalallee ta'u takkaa ganda meeqa gargaarsitee beekaa ganda san akka buqqeetti viidiyoo itti qabee dhufne maallee ganda gaafa ummanni sirka akka jirti gandi meeqa gubatu dhufne mana gubataa viidiyoo ummata bosona keessa jiru isin garsiifne neetworkii dhabaniiti tiktookii dhabaniiti moo beekan ganda sanii dhabameeti hayaa waan jedhu jira kabajaa waan jedhu jira waan dhoyfatantu jira waan mul'isantu jira jasbaawwan idamchatti garaa rootoo ka ruurriin garaa guuteenu baaba nuraddiin kayyanii karfa hattu isa yoo namni dhukkubsate koomishinii barbaadutu enkene daanee si jammar namni mootummaa deeggaru qaamni mootummaa deeggaru kamuu ummatarra harka kee kaase kalbi basaasa asiin mootummaa kiyya ani miseensa mootummaati jechaa kaati maallaqa fidiyattuun hin jiru mootummaan kee yoo ta'e mootummarraa fuudhii gargaarti na aldiinak wasak sitti maatillee warri kolkolee mana madaamii teettu warra mootummaa deeggaruu fi paartii siyaasa miseensa badhaadhinaatitti birrii keessan hin kennina hin sobdi ka isiin deeggaru saniyyuu ka ummata fixaaru sitti maan wanta feete fidi karaa sii ta'e situ beekaan adii kana sitti abbaa jala deemtu laalladhu ka biyya bulchaa jiruu fi ka aangoo qabatuuf deemullee xalaata ummataati
dhugaan jiru kana fudhadhu sii ta'u hudduu harreesseen yaa waan akkasii gochuu hin danda'u. As jala deemtee natti hin boo'in natti hin iyyin. Asliin homaan beeku miskiina gowwa. Ani waan akkanaa godhitiin jedhaan jiru. Akka rakkootti rakkoon nutti gale waloon nutti gale. Ummata keenya bira dhaabbachuuf uf qulqulleessuu qabda. Iyyaan daandii shaaddaame jechuudha. Ganda sammaarree ta'e maal abbaa keetiiti eenyu waa gootee beektaati ufuun jijjiirre. Eenyuun gargaartee tiriin eenyu rakkoo baaftee beekta waggaa kunaa sirri jiru kana. Si huu gargaarteti barbaachisa. Teetifuu waan kiraa manaa kafalattu hin qabdu. Hattu birrii ummataatiin tokkocha abbaan qabu gurgursiiftee garaa baaftee ati barandaa arabaa jala teettee gidaara arabaa keessa teettee qabsaa yaa uf gooti. Ushaa iyyaan daandii addaame. Keessattuu ijoolleen kenna naannawa arsii bahaa kun gara diidaa kun bakka amma rakkoon jiru kun jirtan warri akkaawuntii nama dhibbaan bantan ummanni kenna akka gargaaramu barbaaddanii nama jabaa ummanni beeku nama maqaa nama sadiitiin bana akkaawuntii fida waa takka kadhaa isin hin barbaachisu fuula sadaqaa yoo taate ana qaba kaalkan tokkotti miliyoona guuru birrii walitti isinii guura akkaawuntii fidadha deemaa ummata gargaara haala wasaalan karaa ifa bilisa kaachi naqabi as naqabi hin qabne deemaa keessa waliin mari'adha akkaawuntii oromoon guutuun amantu banadha akkaawuntii fi namoota akkaawuntii ittiin bantasan fidaa kotta ila ka birrii natti kenni hin qabne jechuudha. Isinii galanii ani birrii haqa isin barbaadanii isinii guuruu haa dadhabu. Aniin gowwaa jettanii isin tuffattan kun mee haa guuruu dadhabu. Feetan miliyoona 10, feetan miliyoona 15, feetan miliyoona 100 ta'an haqa isin barbaadan isinii guuru. No problem. Ani isin bira diida biratti gowwaadha malee ummata kan biratti doktoriidha. No tokko rakkoon takka hin jiru. Isin biratti gowwallee ta'u qe'ee nabii kenna funtaane no problem. Akkaawuntii amanamaa qofa fida. Akkaawuntii maqaa nama sadiitiin nama ummanni amanuun banaa fida. Sadaqaa akka itti guuran hin beektan nurratti dhiisa. Ormaafuu guurraawwanni isinii guurruuf hin dadhabnuuf hin jiru. Isin taaziyaa namaan dhayitan, sargii namaan dhayitan, gammachuu namaan dhayitan, gadda namaan dhayitan eenyu isin beeka. Nuyi ka bakka hunda seenaa oolu harka namarraa qabna harki kennaa haa galu rakkoo kana keessa. Ka ganda nama hundaatti iyyaa ture nuyi harka ka namarraa qabu. Kun rabbiin sodaa nuu kenna, kun hawaasa san kabajee kenna, kun harka kenna galcha. Deefon hundi wal geechee nama shaqqabattee gargaarsa nyenyenye jetti. Ximb. Hai. Qabsoodha jiraan kompilinki sheer goraa abbo gadhee yoona jala kana asli riski nutti qabne jettee wannoo riippoorti godhati. Eegaa kun amma dubbii badaa hattoota biratti hattoota gororoo ijjataa jiraan kompilinki godhati. Asumaan lolaa asii kolfa hin gubadhaa baran garaan kiyyan hin danda'u. Waan namni godhu kana gizee ilaalu hin gubadhaa. Ayin machinyimu. An akkaataa itti nama shawwadan kana hin beeku. Ani hiriyoonni kiyya miidiyaan kanatti maali na caalan beekan wanni hiriyoonni kiyya na caaluun na caaltu maali beektanii ummata gowwoomsitee qaffaluu qofu ani qaffalaa hin machinyimu. Hin danda'uwaan bakka keessa kiyya hin dandeenye bara. An nama faaxee mana madaamii kana bar viidiyoo itti dawwalee irraa kaasuu sodaatu baran miskiina rabbiiti. Ayma ija dhiibateetuma namni nama qaffalu kun maal jechuun isinii galee kanaaf akkaawuntii nama amanama maqaa nama sadiitiin fida warra akkaawuntii jiru hundisaa dilee taaru tokko yoo karaa kenna malee hin ta'uu jedhan nuti ummataa sagalee taana isin akka gandaatitti wal gargaara. Akka Oromootti yoo ta'e akka Oromootti namni beekamaan maali? Arsiin Oromoo raadda. Akkuma ganda biraatti duraan gargaaramaa turetti si gargaartin. Si ta'an hala wasaalan. Si ta'uu baatan akka gandaatitti wal gargaaruu dandeetta. Afooshaa maal tokko shanee ijaarama qabaatti wal gargaaruu dandeetta. Akka duraan ummata biraa ganda biraa gargaarsaa ture si gargaarra. Maaliin addaati? Rakkoon kama ganda biraatti waggoota lamaan darbe gale sitti gale bakka akkasi. Ishii waligalle yaanni kiyya bakka isinii ta'e keessaa fudhadhaan bakka isinii ta'e iskrool godhaa bira tara akkasi dubbii nama guddaa bakka mataa taatuuf hadiisa isinii ta'u keessa fudhata tokkoffaa wanni isin sirrii keessaa fudhatuu qabdan miseensi garee kamiituu ummata gargaaruu birrii kennachuu yoo ta'e malee birrii walitti qabuun hin ta'u fedhu miseensa warra bosonaa ta'a fedhu miseensa warra biyya bulchuu ta'a
Maalif ganda ofii isaan fida. Gandi lamaanuu ummata kanaaf diina. Amma isin galaa. Argatanii dubbiki. Gandi kun lamaanuu gandi qawwee harkaa qabu lamaanuu ummata nagayaatiif diina. Warri waan kanarraa bilisa ka mootummallee hin deeggarre ka warra mukaallee hin deeggarre ta'uu qaba akkaawuntiin. Warri jara lamaanuu deeggartan hawaasa kana irraa dhattanii yoo kiisa keessanii kennatan isin irraa fuuna.